waliin dabarraa. Torban dabartee furaan dhaabadhee jechi tokko adoo bulchiisan ta'inu sagalee tokko dubbadhee ture. Gooftaan Yesuus Kiristoos ergamoota isaatiin gama soncaa jedheera. Akkasiimi jedhee amma waan jidduu keenya itti majira. Ittiin jidduu keessa rakkoo hedduutu ture. Qilleensi hedduutu ture. Waaqayyoon waan tokko nuun jedhu waan nu keessa dabar namatti hin himu. Suma keessa olmaan dabartaa malee. Sun keessatti immoo Waaqayyoon nama hin dhiisuu malee. Kanumarraa sagalee na irratti dubbadhu. Yesuus waan si dhiphisirratti inni argamaa akka jedhu. Ameen. Mee namdaattu keessa jiruun harki isaa tuqaa waan si dhiphisirratti Yesuus hin argam jedhaan. Ameen. Waan si dhiphisirratti Yesuus hin argam. Please harka nama tuqaa. Mee tuqaa beektaa wanni afurii wanni hojii waaqa akkas. Ulfinni guddinni Waaqayyoof haa ta'u. Kanaaf obboleessi keellamni nu dubbisaa Wangeela Yohaannis boqonnaa 6 lakkoofsa 16 jechuun gaaf kan jedhirra ka'ee irratti dubbadha. Wangeela Yohaannis boqonnaa 6 lakkoofsa 16 yeroo galgalaa'es bartoonni isaa gara bishaan ciisaa sanatti gadi bu'an. Erga dukkanaa'e immoo Yesuus ammallee gara isaanii hin dhufne. Bidiruu yaabbatanii gama Qifirnaahoomitti ce'uu ka'an. Qilleensi jabaan qilleensofnaan bishaanichi raafame. Kiiloomeetirii 5 hamma 6tti bidiruudhaan erga adeemanii Yesuus bishaan gubbaa adeemaa gara bidirichaatti utuu dhiyaatu arganii sodaatan. Yesuus garuu hin sodaatinaa, innoo ana isaaniin jedhe. Isaan gara bidirichaatti isa fudhachuu barbaadan. Bidirichi garuu achumaan qarqara bishaanichaa iddoo adeemaa turan ta'e. Ameen. Kunini kan Yohaannis boqonnaa 6 gubbaa jiru Maatiyos 14:22-27 ufaan akka dansaa ibsa. Maarqos boqonnaa 6 lakkoofsa 45-52 kulleen akka gaarii akka inni gamcee jechuufummaa ibsa. Kanaaf Gooftaan Yesuus Kiristoos ergamoota isaatiin waan jedhee gama sunitti ce'aa jedhee inni ammoo gargaaruuf hin dabre. Kadhachuufi. Ergamoota isa kaan bidiruu seentee itti dhaabatte. Adoo warri deemu jiruu qilleensi hamaan bidiruu warri deemun irratti ka'e. Irratti kaanaan Gooftaan abbaan keenya kan ijoollee isaa yoo isheen rakkoo kee jiraattu akkanumatti taa'uu hin beekne Yesuus waan ijoollee isaadhaas qilleensuun gubbaa ideemaa gara warra dhufe. Ulfinni Waaqayyoof haa ta'u. Ameen. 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 Waan garii ka jireenyi kennu nuraas Yesuus Kiristoos irraa ideemaa dhufanni. Ameen. Beekte waan suntu warra raasanii inni amma maal godhe? Surrim sunumirri ideemaa dhufe gara warraa. Ameen. Kanaaf gara warra dhiyaatee waan jedheen hin sodaatinaa anaadhaa jedhe. Anaadhaa jedhee gara warra dhufee bidiruu seenee gara dhaqqaban. Isaayyaas 43 boqonnaa 1:3 irra jiru yaa Yaaqoob yaa Israa'el yaa nama garbicha koo kan maqaa kootiin waami jedhee Waaqayyoo waame waan jedhe yoo atini bisaan kee dabarte bisaan sunillee sin liqimsan yoo ati ibiddi kee dabarte ibiddi sunillee sin gubu ani si waliin jiraa jedhe. Garbichi isaatiin jedhe kakuu galeefi yaa garbicha koo yaa Yaaqoob yaa nama koo Israa'el kan maqaa kootiin waami yoo ati ibiddi kee dabarte ibiddi sun sin gubu bisaan sunillee sin liqimsan. Waaqayyoon saba Waaqayyoo bisaan hin jiranii hin jenne ibiddi hin jiru hin jenne kan keessatti anattu jiraa jedhe. Maqaan Waaqayyoo kennaa ka ulfaataa ta'u. Ameen. Yeroo garii nu ammoo yaada akka hin jirre fayyinna. Ay wanni kun natti hin dhuftu. Wanni kun nan qabattu. Ani hin dhukkuba akka warra bara kanaa jedhan hin jirtu wanni akkasii. Hin dhukkubnaa amma maqaan Yesuusin hin fayyina. Ameen. Maqaan Waaqayyoo ka ulfaataa ta'u. Ameen. Ibiddi hin jiraa ibiddi keessa ammoo Waaqayyootiin waliin jira. Ameen. Bisaan hin jiranii galaanii sun nu liqimsu.
Maaliif Waaqayyootu nu waliin jira. Ulfinni guddinni Waaqayyoof haa ta'u. Saba Waaqayyoo nama sadi nama lama fakkeenyi sanii fudhadhee achi waliin kadhanna. Namni tokko Daani'el boqonnaa sadi nuun cuftummaan qabeen lakkoofsa 14-18 calla ka jiru ijoollee Ibruu sadi Misaaq Abdanaagoo Sidraak warri kun sadeen Naabuukadanatsor hawultiin ni dhaabe siidaan ni dhaabe namni cuftummaan akka inni sagadu awaajiin dabre ture. Ijoolleen Ibruu sadeen tun in sagannuu jetti. In sagannuu jetti. Jennaan qabatanii garaa Naabuukadanatsoorii fidan. Ijoolleen Ibruu tun ta'ataa wuraajjaa Baabiloonii gubbaatti fuutee hangoo kenniteef kunin yaayyuu sagaduu didanii jedhanii itti himan. Hin gaafate Naabuukadanatsor ijoollee akkuma dhagaye kana isanii waaqaan dhaabu kanaaf sagaddanii jedhe gaafate. Jennaan waa warri jedhe siidaa ati dhaabdeef hin sagad ammallee Amaariik jechuun waaqota namni midhaasee manni waan hin goonu hin sagannuu jedhan. 18 irratti Naabuukadanatsor hin dallanee jedhe. Hin dallan akkama dallan ibiddi irra boba'ee. Kanaaf warri kaan waan jedhe ibiddi boba'an caalaa harki torba akka inni boba tolchaa'e. Warri kanaa wal beekama tawaaqii ሰዎች ይላል አማርኛን ወር ቤት ተጀጀባ ይቹ ከቤታ ወር ኮማንዶ ካይዳን ካም ኢትዮጵያ ከሰፋ ይቹ እንደን ወይም ስፔሻል አማመታ መቀቀ የረታኒ መቀዲ ቢግራኒ ካከናሃን ወር አካና ካናኒ ሂዳደ ወያ ወራ ወሪ ዋንቶ ክራምባብለ ወሪን ሂዳን ወሪ ቤከማንኩን ወሪ ቤከማንኩን ፉዳኒ ኢብድ አክበለ ኢትደራኒ ወውሰንካን دربتني ورسدين كبوسن سجلين واقعيو وانجه ورّي سجين كنيو دربتني بدكبوسن ورّي أمو ورججبا جرسون ورّي ججبا هياران سجلين واقعيو مارينيان وار هياران جدًا كن كفوده بدكين دربت ببان إبدا ورّبوه إجيسيجي إجولين يبرو سجين أمو ببان إبدا كان كيس ibid gudaya o wasun kes darbatani buaniye achika jiran ibid sun kesat bu yechun namla kisi lafetu indargamtu ibid akmale o kan kesat ilmi waqayyo yesus indufe amen hallelujah amen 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 kan jolle sala kisum ben kan jolle sa yo ibid kesat darbatan Antisum benne Waaqayyo indufe. Amen. Ibiddi kan keessa indufe Yesus. Indufe yu indum ijoolleen amaachi ibiddi hedde deebiti. Hidhaa warri itti irra hiikame warri ibiddi kan heddeeti. Naabuukadanatsoriin argi. Nami sattaan hin gaafate. Arga nu namsa dachee boomnani. Gooftaan waa namsadi. Anname an arge nama furii. ካፍርስቶ ስማ ኢልሜ ዋቀዮ ከፈካቱ ጀ አሜን ሃሌሉያ አሜን አሜን ዮ ኢብትጅራት ከስራ በቃቹም በን ዋቀዮን ዮ ኢብትጅራት ኢብትኬ ከሲወሊን ቡቤ ጎፍታን አሜን ኢብትኬ ሰትነርገሜ መቃው ዋቀዮ ኮልፋታታው አሜን you know ወሰይት ማሰበካ ሰባኮ ዮ ጆለን ቱኒኑ ኢንሰገድ ኑጀት ዋቂራ ወኒ ወደ ደገንጁ وهو واقعيون أن سوون إنجرا بيتكلم كيسو سن سنتن أن سوون إنجرا إنجنين وني ورينا جاي تقوله إنجرت أكبر كأنك أم فبارا فلو فاتها something غير كيس دوبات no وني دبر ورا كيس إنجرت وني توك وني ورينا جاي إنجرت واق ورا واق أجران ديما غرغري هيري أبوتي ورا دبرش واقع منا سميرا قد جسي سبي سانياتشس واقع الكنين إبدان جيجي ساتوري واقع قيادو من سان جيجي ساتو وانا غالف واقع كين كايبرو كان كيسات لنباس يوني نمباف نلي نوامون سجن نوالي
Hallelujah. Ana si waliin jira hin jenneen. Bitsun keessatti anatti si waliin jira hin jenneen. Waaqa abbootii warraa irra dhagaan. Waan amananiif. Waan amananiif itti seenan. Waaqayyo warra warri hin ceesine. Gooftaan achi keessatti hin argame. Amen. Ulfinnee guddinee Waaqayyoof haa ta'u. Amen. Ibiddi keessatti argame gooftaan. Amen. Ibiddi keessatti argame. Amen. Naabuukdanazoor nama sadii nama afur argaye. Warri illeen lakki nam sadii garraa kasadee afreessitoo maleekaa fakkaataa jedheetti amma iyyaame. Ijoollee abbaa koo የልጆቼ አባት የአባቶቼ አምላክ jedhee ijoollee abbaa kiyyaa kotta gad yoo jedhan ijoolleen sadeen hin baate tokkochi immoo achuma keessatti hafa. Hallelujah. Isi baasuu hin danda'u. Ameen. Yaamee inni baasuu hin danda'u isi. Namni achi keessa yaamee baasuu danda'u ijoollee sadeen kan callaa. Kanaaf iyyaamee ijoolleen sadeen keessa baate. Yoo warri gabbayee ijoollee kan argan ijoolleen kun bobaa ibiddaa tuqiitii lakkisi haarilleen hin tunne jedhe. Amen. Itti gabbaanii wayaa warra suuffatan har'a isin namni kun haarillee hin tunne jedhan hin tagarraman. Akkan jedhuun naa Naabuukdanazoor maqaan Waaqayyoo ulfaatu yaa saba koo dhagaa yeroo garii yoo nu ibiddi kee dabar ibiddi sun keessa nu dabar Waaqayyoon ulfinni isaatiif maqaa ofii ulfeessuuf tolcha Waaqayyoon. Amen. Kanaaf maan jedhe Naabuukdanazoor biyya kee kan keessatti lafa 120 Naabuukdanazoor lafti inni bulchu. Lafa 120 keessatti namni maqaa ijoollee Ibruu kanaa Waaqa warra itti galu garkiffitee dhukkee irraa kaasa. Imballeessa anatti hojii kennaafi garkiffitaa Waaqayyoon guddayyaan jedhe ka waaqeffatan Waaqaa ibiddi keessa nan baasee kun akkana haarii ibiddaallee nam hin tun Waaqayyochuun kanaa jedhe Naabuukdanazoor ulfinni isaaf haa ta'u. Amen. Amen, amen, amen. Amen. You know what, brothers? Obboleetti tiyya ibiddi ati kee dabartu. Ibiddi abbuu waan tokko dhugaa sanitti maan abbuu ibiddu fi hin qaba. Kana waan kan qabu maali jettee wal gaafannu abbuun qaba. Namni lafa gubbaa jiru abbuu waan inni kee dabartu jira. Maybe namni garii irratti mul'ata. Kaaki kiyya guffaan kan mul'atu jira. Kan mul'atu namoo adaganyaan hin jira. Allee abbuu ibiddu fi hin qaba. Namni laftaan hin jiru namni hin qabu hin jiru. Man jennaan gooftaa Yesuusii waan jedhe eegii laftaan hin jiraatan isa maan qabdanii. Jechi Yesuusii maatti dhaan abbuu noota kee qabdu. Kanaaf abbuu hin qabu. Hin qabu. Kan keessa ammoo kanam dabarsu ulfinni isaatiin karaas Waaqayyoo waan jedhe ani isa waliin jira. Amen. Rakkoon sun hin jirtu hin jenne. Dhibii sun hin jiru hin jenne. An kan keessatti an si waliin jiraa jedhe. Amen. Yaa Yaaqoob, yaa Israa'el, yaa garbichi koo kan maqaa kootiin waame. Migarme ነገር እኮ ነው። kan maqaa kootiin waame. Ay bisaan hin jiran. Ibiddi hin jiru hin jenne. Injiraa jedhe. Injira. Anammoo sun keessatti an si waliin jiraa. Saba Waaqayyoo arwaan isan kee dabartanan hin beeku. Ibiddi isan kee dabartanan hin beeku. Waaqayyoon ammoo hin beeku. Sun keessa Waaqayyoon isa waliin jira ulfinni isaaf haa ta'u. Mee Waaqayyo kana ulfinni laalla ulfinni isaaf haa ta'u. Hallelujah. Akka kan kee dabara guddatee moo xiqqatee yaa kee dabara kagarii ijoolleen kee dabara kagarii fidaariin kee dabara kagarii maaniin kee dabara kagarii akka kan kee dabara. ይሁን እንደፈለገ ጉዳታዬ ዲቃታዬ Amen. ከንጩፍ ከሰት ዋቀዮ ደግሞ ሰወሊን ጀራ Amen. ማንጀራኒ ዋቀዮን No sawajiji. ሰወሊን ጀራ ኡልፍኒሳ አታው Amen. ቶክ ፍኒሳን ቤኮ መተን ራኮ ሰንኬ ደበርተ ዋቀዮን ሰሪትንም አይ ፎዚ ራኮ ከና ሲዱፍ እንጀር አችመቱ ፈገርታ ማለት achum keessatti ufa gartee daakatta kaa akki kiyya. Ufuma daakatta rakkoo giri inni si waliin jira. Ameen ameen. Inni si waliin jira. Inni si waliin jira. Namatti fakkeenya tokkoof tokko fudhatee akkan jedhe gooftaa jaaltu uffatee kanaa waliin deemanii
Ado karaa waliin deemanii ado aasaanii waliin gammadanii yaa'anii dhoqqeen dhufte. Fulaa dhoqqeen dhuftetti gooftaa kaan dhabe. Dhoqqeen hamtuun tanam gadi liqimsitu dhufte. Namichi kaan dhoqqee kaan qaqqabachaa itti gajjechaa itti maantaa akkumta ta'e kara dansaa bahee jedhe. Yoonni bahu ammallee gooftaa kaan la dhufe. Abbolakki ati nam dassaanii jedheen. Gooftaa kaan waati nam dassaaniiti. Maan jennaan ati gaaf karaa ati namoonni jirta. Gaaf dhoqqee ammoo uf bira si dhabee jedheen. Lakki bica koo nan dhabne jedheen. Lakki si dhabee. Dhoqqee sun keessa adummaan seenee daakadhee akkuma ta'e itti madaa'ee itti qossolee itti maan ta'ee keessa ba'e. Kanaaf dhoqqee tan keessatti kophaa lakkiftee jedhe. Lakki mucaa kiyyaan sin lakkifnee. Lakkifte. Lakki adiin jira. Lakki hin jirtu. Kootti dheena. Fuula dhoqqee kaanii geessee faan isaatii fi mee gubbaa jedheen faanii dhoqqee achumatti fidanii piriinti taatanii yoo inni mucaan akka gubbaa hojjetu faanii kasaatiniiti. Faanii kamaan kasaatiniiti. Si galtee yoo inni faatti kun ka'ee noonnaan yoo sunati hin beektu malaan isaan qaabu jira. Haleluuyaa! Yoo sunati hin beektu malee inni maan si godhu jira. Isaan qaabutu jira. Atammoo waan as kophaa akka keessummaa daakatti fakkaatti. Ayyaanaan akkasii miti obboleetti obboleessa koo. Yoo suni inni si hamparee, si daaddessee, si hammatee, sitti fakkaattu. Sitti fakkaattu. Inni ammoo siin deemuttu jira ulfinni isaaf haa ta'u. Ameen. Maqaan Waaqayyoo kennaa ka ulfaataa ta'u. Daani'el boqonnaa ja'a. Kun yoo balleessine nama Waaqa jiraate. Yeroo gadi nu akka hin jennu gooftaa koo ani hin jedhu cufa. Jecha hin jedhu maan balleessi. Maaliif wanni kun natti taate? Maaliif? Mee waan an balleessi nagarsiisi. Waan hin jedhu. Maan ta'e? Islaamii olla kiyya nagaarraaf anammoo nagaa dhabeeraaf maaliif natti taate? Jedha. Jedha kiyya kun. Lisaa deemu. Kan keddamu. Maan balleessi. Daani'el nama Waaqayyoo qajeelaa ka guyyaatti marsadee waan gara Waaqa isa kadhatu. Nam kanirraa sabab barbaadan, cubbuu irra barbaadan, balleessaa irra barbaadan irra dhaban, am tokko irratti argan. Nami kun gara Waaqa isaa guyyaa marsadee waan kadhatuuf walii galanii nami hamaama walii galee waan goonu ji tokko mulu Waaqi Daariyoos amna Nabukadnezar hin jiru. Baabiloon dabarteera am Pershaan. Daani'el mangisti afur waliin dabre. Garma halkoo. Mixaafuun sun gubbaa jira. Afraanuu waan akka waliin kee dabreera. Maqaan Waaqayyoo ka ulfaataa ta'u. Tokko ka qubaan jedhe. Yaa sugrii kam achi jettee kan ibitti dhufa. Kan inni arge ka Nabukadnezar objuu inni arge cufu Daani'el ilaan arge tokko jalatti isaa fi kan Yesuusis sun callaa maqaan Waaqaa ka ulfaataa ta'u. Daani'elin kun nam qajeelaa waan taateef gara Waaqaa waan kadhatuuf nami irratti ka'ee waan hamtuurra yaadanii hamtuun warri tokko bakka kanaanis xamannaa Daariyoos bir yaanee akka Faaris akka Meedoon higgiin akkasii waan jirtuuf higgiin jijjiiru. Kakkana kana kenni baasu keenya dhufan. Daariyoos yaa waan tokko sitti nami tokkichi qubaa abdii tokko gara Waaqni dhiyaatan garan gara keenya kan malee. Beekta nam gammachiisa waan akkasii. Warra kanaa akkasii yeroo kiyyallaa namni tokkichi qubaa nama ammoo gara dhibii Waaqni dhibii kadhate maan goona jedhan. Boolka akkamii? Nyeenca akkamii? Beelaa! Nyeenci beelaa! Kakkana kan kee boomnaa jedhan. Innaan ammaa dassaa jedhe. Jennaan namni warri arge Daani'el ta'e. As ta'e. Daani'el kan immoo Daariyoosiin jaalata. Daani'el ta'e. Daani'elin kun guyyaatti sumaa maskootii banatee gara Yerusaalemii fuuldeeffatee kadhataa jedhe.
Daani'eel ta'e Daariyoosiin kun karaa baasuun mal'aati. Ammoo warri kaan dhufee dubbiin nu jeen akka miidiyaa akka Faaris akka ta'e akka dheraniin የማይሻል hayyaadhaan bakka maan tolchan. Itti dhufee Daani'eel yaa isiidhaan waaqayyoon kakkee akkasuma jedhee waaqatti waaqeffatte inni isaa baasu jedhee maal tizaaziin dabarse. Hidhanii Daani'eel namgar waan isa yalla kadhatu. Ka waan dhibiin balleessin boolla keessa ka nyeenca kee darbanii buusan. Nyeenci kun ka achi hojjeti dhuftu. Ka beelan jiru jidduutti sila obbaasu. Lakka እግዚአብሔር ቀድሞ መላእክት አስገብቷል። waaqayyoon ammoo dursee nyeencati beektu qaqabbaneesseera. Enduhum waaqayyooti is a sovereignty God, luulaawii aምላክ waan ta'eef nyeencuun kanayyuu waan itti qumu hin beeknu inni waaqa waan taateef qaqabbaneesseera. Yoo Daani'eel dhufe hin taqabbala. Halkan guutuu Daani'eel achi kee nagaa rafee nyeenci hullee namoo hin goone waan tokko hin goone. Kanaaf Naabukadnezar Daariyoosiin kun yoo waan Daani'eel dubbannu gargari mangistii gargar beekuu mala. Kunaaf Daariyoosiin kunin halkan hin rafne ganaa barraa qalatitu naa bariitee jedhee sagalee hin nyaanne jedhe. Daani'eel ammoo rafe jidduu nyeenca keessa seenee uma taa'eera. Daani'eel kaan bir dhufe Naabukadnezar ganamaa hin dhufe sagalee bedekkame dimsi qoonqoo beek sagalee hin jirreen Daani'eel waaqayyoon ati waaqeffattu afaan nyeencatee si oolchuu yoo danda'e jedhe gaafate. Daani'eel ammoo boolkaan kee ta'ee yaa mootii gara kum tokko moo'e ቅንነት ተገኝቶብኛልና ስዱረት ስዱረትቹ ስዱረለት ወነን በለስ እንጅርት ከናፍ ዋቀዮንኮ መለካ ይሳይርጌ አፋኝን ጫጩፌ የንጭሌን ሆሙን አንጎኒ ሃሌሉያ አሜን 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 ሰባ ዋቀዮ የሮሃን ግርጊዜ ዱዱበት እግዚአብሔር የተናገረኝ ነገር እኔን የተናገረኝ ነገር ነው። የንጨዱን ከአፋምባን ጅሬን ከሰንከ ጅራችሁ ደንዳ የንጭሁና ለጥብሳ ካሳየተን በሽታ ሊሆን ይችላል። የንጭሁን እኩብታው ደንዳ አካ ጋሪ ነደጋ ዶክተሮቲ መረመርቴያ እኩማ ሲንጀቹ ደንዳ ይሄ አንበሳ ነው ይጣል ከሲንጀቹ ደንዳ ግን አንሰገሌ ዋቀዮ ቀበጥ ሰሊ ዱፌር nyeenci injiru injenne Daani'eel jira yeeti injiru moo injiru nootee koo boolsuun kee nyeenci jira nyeenci hunna nyaannee jedhe maaliif waaqayyoota afaan ufi cufee saba koo እኔ እግዚአብሔር ያስተማረኝ እግዚአብሔር የነገረኝ ሁሌ በሽታው ሲታይ ሊኖር ይችላል ግን አይደለም እግዚአብሔር ኃይሉን ሰጥቶታል። አሜን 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 ዳዋቂ ሰባዋ ቀዮ ዶክተር ኢላ አርጉ ደንዳኘጫ ግኑን ንቀው እግዚአብሔር ዋቀዮ ማንጎዴ አፋንሱኒ ዋቀዮ ጉዳም ማንጎዴ ጩኸ ቦሌትኮ ቦሌሰኮ ኢንሶዳዲን nyeenci sinጀነሱን ኛቴ ስልቅምሱ ከዶክተር ሲንጀል አዋጂ ወር ሲታወጅ አዲና ሙዱጋባው አዋጂ ወር ሲታወጅ እንዲ ስልቅምሱ ዋይ እግዚአብሔር ማንቶቼ ይንጫ ጩፌር አፋን ጩፌር አፋን ሰማን ጎዴ ጩፌር አፋን ይንጫ ጩፌር ማካንዶ namtokkotti nama indi lafe indiitti nama waaqeffatu doktariin Ameerikaa kun waan jedheen gannaa jaasii afee jedhan okay jedheen duufi gale achitti du'aa jedhee inni gale achi dhaqee achi keettaa bakka ammaa gan jaasii ganni jaan kana kunta ta'ee waan dasoo jedhee dabraa yoo ganni jaan kaan gan 12 gahe ganni jaan kaan gan 18 gahe
ganni jaan jedhan kaan ganni 20 gahe ganni jaan jedhan kaan ganni 30 gahe oo ganna eddu taa'ee gara Ameerikaa dhufu gara doktori durii isaa islaale kaan doktoriin kun jiru inni agadu ganni 5 jedhaniin inni hin jira እውነት ነው ይሄ ትክክለኛ እውነት ከሳንጀል እንደብረ ነሞ እንግዲህ ነሞ አለበ አንበሳው ግን ሲያዩ አለ ያመለ ዶክተር አሜሪካ አንዱ ፈላላ እንጅራ ያመለ አኩንኳን ወማካን ፋሃም ባለ ግን ሆሞ ሁሉ ከሞይ ሰባዋቀዮ ሜቢ አይ ዶንት ኖ ዋን ሰንኬ ደበርተን ከዶክተሪን አዋጅን ሰንታወጅ አዋጅን ሰንንጀል አንቤክ አናማዋን ቶክቤክ ሃሌሉያ የወዱ ጉማን ዋቀዮ ኸናጅራን ቅንነት ከተገኘብን የአንበሳው አፍ ይዘጋል አሜን የአንበሳው ምን ሆናል ይዘጋል አፋኛን ጨማንታ እንጭፋው አሜን ማስንጀዳር አፋኛን ጫንጭፋው መቃን ዋቀዮ ከና ከውልፋታ ታው ሜ ዋንሰን ከንተበርተንታ አላላ ወኒ ቶኮ ሮንጊ ኬሲ ሴኒና እንጅሩንጀን እንጀራ አካካን እንጀራ ወደ ነው ከደበር እንጀራ ግን አይወጥህም አሞሱ ሲልቅምስ አሜን አባኮ ኦቦሌሳኮ ኦቦሌቲኮ ሱን ሲልቅምስ ሃሌሉያ ማንጀናን ዋቀዮን ሰሚፍ አርዲኡም ሰወን እንጀራ አሜን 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 አዶ ከሲንጀ እንጀሩ አትካ እዱ ከወርቅ ሲንጀድ አዋላ ደበርት ገን ከከ እየጨመረ እየለመለም እግዚአብሔር ያኖራል እግዚአብሔር ይመስገን ቁልፍኔ ጉድኔ ዋቀዮ ፋታው ዋቃ ጉደ ከናፍ ቁልፍኔ ያታው ሰበጎ ዱምስ ማኒ ከደቡ ጅርተን ማኒ ለካራት ሲቦችስ ገልገላፍ ገናምካ አቲንሲ ሚማን ሲቦስ ማንቲ ጅራ ማንጀናን ኢየሱስ ረኮን ቀብደን እየጠግለፍተን ጉባጀራተን የስ መከራ አለባችሁ ብሎናል አካካኒን ቀብና አናሞ ዱጋ ዋቃ ሶቀበደ ሰኒቲማ ረኮን ሱን ይሰልልቅብስ አሜን አይውጣችሁ ቁልፍኔ ጉድኔ ዋቀዮ ፋታው አሜን ሃሌሉያ በተረኮን ፍቱ ዋቀዮ ምን ከከትንም አዶ ዋቀዮ ምን ከየትሜ ዋንጆሻ ሰነቲሙ ማለት ነትነምነ አይገርምህም አልነገረኝም ግን የሚያጠፋን አይደለም ለምስክርነት የሚሆን ነው ለክብር የሚሆን ነው ለታላቅነት የሚሆን ነው ለዓለም ለምስክርነት የሚሆን ነው ዋና ጅቡ ፍሚት አምኖኝ ነው ሰጠኝ እንዴት ታጀለነትከን ኡልፍኒ ሳፋታው ዋንገሪ ዋቀዮን ቤታ ዋንዱ ከደበር ነምዲ ቢረፉለ ሲትከን ናደንዴታ እግዚአብሔር ሆይ ገለኒ ኡልፍኒ ጉድኒ ሲፋታው መቃ ጎፍታ ኢየሱስ ክርስቶስ ገለኒ ሲፋታው ዋነዱ ከደበራ ተንጩፍ ከሰጣት ወዲ እንጅርታት ገላተው ኑኛቱ ንልቅምሱ ገለኒ ሲፋታው ጎፍታ ሰቢጉ ዋን ንከደብሩ ሲታርገ አካካዋ ወርከ ደብሩጅ ለባንዲና አላቤና መገንዲ አላሞ አቡም ቀባጀቴ ለራኮ ጎፍታኮ እንቀባ መቃ ጎፍታ ኢየሱስ ክርስቶስ ሲረኮን ሱኑ ልቅምሲት ረኮን ሱኑ በለሲት ጎፍታ ኢየሱስ አኩ ቢብድ ከሰት ኡፍት ኑሌዋን ኡፍቱፍ ገለኒ ሲፋታው አሜን አኩማ ቦልኘንጨ ከሰት ኡፍት ኑሌዋን ኡፍቱፍ ገለኒ ሲፋታው አሜን አኩማ ኦቦሌየን ያቱ ሱንረት ቅሌስ ያማንካይ ቅሌሱን ኢሪዴማን ኡፍት ኑሌዋን ኑትካውራ አትዋን ዋን ኢሪዴማን ኡፍቱፍ ገለኒ ሲፋታው bari sabketi bare gamaataw ulfinni guddinni sifaatawti maqaa cufurjir maqaa gooftaa yesuusitiin waaqayyo hanaami martokko ulfinni laanna haleluuyaa isatti nu eege isatti nu gargaaru